carraa guutamaati. Wallahi. Itoophiyaa Afrikaanuu. Ashama akkam tordoftoota kiyya bakka jirtan nageenya snaaqaa weechara viidiyoo biraatii walitti deemnee jirra. Viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gammaddan abdii guddaa sirraa qaba. Noo chaanal kana afaarata ta'uu ittaan subscribe gochuun dagatanaa mallattoo notification tuqaasin jechuudha. Oolirra godhadhaa viidiyoon yeroo dafee qaqqaba waan ta'eef jechuudha. Viidiyoon gadhiifamu. Saniif viidiyoo kana haga dhumaatti daawwadhaa. Nama akkasii danda'ametti haga dhumaatti daawwadhaa. Maaliif yookiin walakkaa yoo viidiyoo itti daqiiqaa 10 ta'e daqiiqaa 6-7 humnumaatti didaati daawwadhaa sin jechuu barbaada. Maaliif viiyuun xiqqaata waan jiruufi yoo namni walakkaa ol daawwatee viidiyoon sun jaalatummaa qabade waa yaadu yuutuubiin rikomondi godhee namoota biraan waan ga'uufi please walakkaa ol daawwadhaa gara danda'ametti guutummaa viidiyoo kana daawwadhaa sin jechuu barbaada. Amma gara viidiyoo jalqaba irratti guutuu abarraa cidha godhatee jira. Cidha gaa'ela isaa godhateetu jira. Mucaa hindi yookiin intala hindii fuudhee jira. Intala bareedduu hindii fuudhee jira. Sooshaal miidiyaa kanarra naannee baay'ee naannaa ture. Eegada viidiyoo eegadara sin hojjedheefan ture. Dhugaa ta'uu dhiisuu isaa hin barree inni waan poosti godhe hin qabu jedheetan ture. Immoo innis poosti godheera viidiyoonis ba'ee jira sana waliin ilaalla. Footoonni poosti godhe keessa profaayilii peejii isaatiiti. Yeroo baay'ee peejiin isaa kun profaayilii namoota baay'eetu banee soba baay'een isaa kan isaa foloorsii 70,000 geeramma. Warri 15,000 30,000 foloorsii jiran suni sobadha. Peejii tokkuma qabanni peejii soba baay'ee banameera. Footoo tokkitti gadhiiseera nagammaatti. Kuna footoonni gadhiisee footoo bareedaa kanadha. Faaya feenetti kan uffata hojjetee fi suura baay'ee namatti tolu. Suura sooshaal miidiyaa irra naannaa jiru uffati isaanii suura baay'ee kwalitii qabudha. Baay'ee bareedu innis isheenis jechuudha. Indoota gaa bareedinaan gaafatamanii an fiilmii marratti hin jaalladha sinumayyuu indoota silumtis kunoo namooti footoo babbareedaan bee warra kanadhaa footoo hedduu namatti toludha. Baga kanaan sigee baga kana geesse baga gammadde arsoota hedduu illee irratti argamanii viidiyoo irraas kan mul'atan footoo irraas kan mul'atan arsooti ilfinesh qannoo daangaa ilfinesh qannoo fi hawwii ilfinesh qannoo irratti argamaniitu jiru. Arsooti hedduu illee jiru kun suura see duriiti. Sanii fi cidhisaa akka ajaa'ibaa bareedaa ture suurumtuu ni mul'isa kun suura see duriiti. Viidiyoo gara viidiyoo sanaatti gaafa dabarru immoo dhugaa baay'ee viidiyoo namatti toludha. Viidiyoon kuni aadaa Oromoo saduriitiin aadaa saduriitiin egaa kan isaanii intala yeroo fuuchuu dhaqanidha kan isaan sirbaa jiranii. Intala fudhachuu yookiin yeroo isin gadi baatuutu sirbaa jiru afaan Oromootiin. Warra dhaqee intini tokko inni kennatu abbaasee ta'uu danda'a biraa kun. Dhugaa arginaas uffata hindii maa warroosuma fiilmii irratti yeroo maazaaraaf jaanirraa inni qaanaa kanarraa ilaalaa turre uffatichi sanumadha. Abbaa faadhasee ta'uu danda'a mee biyyooti kun. Birrii walirraa fuuchaa yeroo aadaa. No garuu baay'ee namatti tola. Maybe aadaan kun adda ta'uu danda'a yeroo silaa isatu isaanii wajjin sirbanii dhaqanii fuudhu. Amma garuu ijoollee dubartootumatu fuudhanii ba'aa jira. Maybe aadaa indiif aadaa keenya walitti fidaniitti kan isaan cidha godhatan natti fakkaata. Intalli gaa sooshaal miidiyaa wanti haaraa ture kana fakkaata. Maybe an feekii yookiin soba jedhee shakkaan ture. Maaliif intala kana durumayyuu walii wajjin hojjetu kiliipii keessa turteetti produce gochaa turteetti daayirekter hawwana waallee isaaf isiidha kan lama ta'anii walii hojjetan daayirekter godhanii muuziqaallee waan qindeessituuti hojii isteejii hedduu walii wajjin hojjetanii qabu mana keessattis isteejii irrattis. Saniif hojii sanaaf walitti fidaniitu wal fuudhan jedhan natti fakkaataa ture. Maaliif innis waa tokkotu poosti godhe guyyaa lama ture guyyaa sadaffaa poosti waan godhe jechuudha. Amma garuu innis poosti godhe viidiyoonis beera baga gammaddee bagatti sigee ijoolleen durbaa keenya garaa kutadha. Haxalee keessan qaalii keessan ilma Oromoo sabboonaa
አንጨራጉ ተማቲ ወላሂ አጠሌ ከሰን ቃሊ ከሰን I really understand. Oh my god. Yeah. አጠሌ ከሰን ቃሊ ከሰን ኢመሮሞ ሰቦና አንጨራጉ ተማቲ አጠሌ ከሰን ቃሊ ከሰን ኢመሮሞ ሰቦና አንጨራጉ ተማቲ ዶንኩኒ ማሎዴሳ ጉዋንኩኒ Tumolo la kufte arkalate revlo kutola nyate devesate akohoriyate angambe kulo la kate hidannombate maltutana arkalate tasanate ofirratalbate kante fitte sangoda kenya oh nyate fitte holota kenya oh malifodu kana dagenya Siltawi mafakfagi kote, oh, akka jawwe dubatti loote, oh, odu ko fallo lichamote. Yomittu mola la kufte akka laatte, reeblu kutola nyaatte dabessatate akka horiyaate. Hangambe kulo la kaate hidhannoon baate, maaltu taanaan harka laatte tasanaate ofirratti albaate. Sirba kana Oromoo sana namni beekna jira yaadu leencoo guddina sirba baay'ee vaariyaali baay'ee jaallatame yommuu moojaa dhiiftee jibbaaf kaate kan jedhudha. Sana fuudheetu gaa waan amma lola raawwataa jiruu fi RIB kana wajjin wal qabatu wajjin namatti tola garuu gaariidha. Ergaa qabu. Psychology, why you jenna ndauti nukina? Why you jenna ndauti nukina? Wakshiro kambasi kesati nubasi. Why shiro kambasi bukage sa nubasi. What is significant? Karage nisema shagano kana. Afrika የለም አፍሪካ የለም ኦሮሞ አማራ በቃ አፍሪካ አይደለም አንተ አፍሪካ ልኝ ኦሮሞ ነኝ አረ ኦሮሞ ነኝ መስላል ኦሮሞ ነኝ ኮይስት ልጆች እናንተ አፍሪኮች አይደሉም እንዴ አፍሪካ አይደለም አንተ ኦሮሞች ነው ኢትዮጵያሳ ኦ አፍሪካ አይደላችሁ እናንተሳ አፍሪካ አይደለም ኦሮሞ ነው እናንተ አፍሪካ አይደለም ኦሮሞ ነው አንተሳ እኔ ኦሮሞ አይደለም አፍሪካ ኦሮሞ አፍሪካ ሚቲ ኦሮሞ አፍሪካ ሚቲ እና ኢትዮጵያ ስማ አፍሪካ ተውን በርባድ እና ኦሮሞ ዳ አፍሪካ እኮ ነው ኦሮሞ ኢትዮጵያ አፍሪካኖች ናቸው ኦሮሞ ዋኒ ኧረ በለው ተው ኦሮሞ ተው እንጂ ኦሮሞ አፍሪካ አይደለም ኦሮሞ ቢሞት አፍሪካ baay'ee namatti tola ijoolleen kun wanti guddaan Afrikaa wallaaluu isaanii yommuu umurii kanatti beekuun isaanii jiraata jedhee si yaadu garuu xinnummaa kanatti ati maanni gaafa jedhan Oromoo jechuun isaanii waan guddaadha yookiin guddisa gaariidha yookiin akka gaariitti guddatanii eenyummaan isaanii Oromoo akka ta'anii maal akka ta'an eenyummaa isaanii maalummaa isaanii afaan isaanii maal akka ta'an sanyii isaanii warumtutti manni guddisuun isaanii waa tokko ijoolleen kun amma farfi aardii Afrikaan beektu Itoophiyaa waan jedhamu beektu garuu umurii kanatti an Oromoodha ofiin jettaa turreerraan umurii ijoollee kanatti gaafa nu gaafatan Oromoo Amaarumaa fi Itoophiyaa kana Afrikaan hoo adda baasnee hin beeknu maaliif umurii xinnoo waan ta'aniif jechuudha garuu umurii kanatti Oromoo akka ta'an baruu isaanii waan guddaadha በለው ፏ ብለሽ የለ እንዴ ብራዘር በቃ ካሁን በኋላ ኖ ሞር ልመና እሺ እዚህ ከኔ ጋር ረዳቱ ነው ተሰራለህ እሺ በል አሁን ተጣራ ቦሌ ነው የምንሄደው ቦሌ ወገኖቼ ቦሌ የሞላ 12 ሰው አይታችሁ አትለፉ ገባ ገባ በሉ ይቺን ይወዳል ጣሰው አንተ ከልመና መንፈስ ውጣ እንጂ እስተር ብለህ ተጣራ ወገን ምናምን ይላል እንዴ በእናታችሁ ቦሌ ጉድ ፈላ አረጅና ወርድ አታጓርደኝ እሺ ቦሌ እህት ቦሌ ነሽ ነይ እንጂ ግቢ አይተሻት አትለፊ ለወገን ደራሽ ወገን ነው አይታችሁ አትለፉ ገባ ገባ በሉ የባሰ አታምጣ አንተ ሲናገሩ አሰማም እንዴ አንተ ምንድነው የምጨቀጭቀኝ ይሄም ስራው ነው ታሽቃብጣለህ እንዴ ምን ጭራሽ ካንተ መስሎ ትሰደባለህ ይበናት እስካሁን ስንት ቢዝነስ እንዳስመለጥክ ታውቃለህ እዚህ ተገትረኝ
Jadi. Gata ijoollee kana cidha guutuu irratti geessanii nuti akka gaariitti ilfinesh faa gargaaranii mana ho'isanii intala arrabsanii arrabsoo yookiin sirbuma yeroo intala fuuchuu dhaqanii jecha intalaan jedhamu kan gurbaadhaan jedhamu jira jechooti dhuguun baay'ee jechoota nama kofachiisanidha. Baay'ee namatti tola aadaa fuudhaa fi heerumaati innamma. Hordoftoota kiyyaa viidiyoon siif qaade kana fakkaata akkatti boortan akkatti gammaddan abdii guddaan sirraa qaba. Namoonni hagammaatu subscribe godhin na daawwachaa jirtan subscribe godhachuun barbaada. Yaadoo qabaattan koomentii barreessaa. Viidiyoo kana hiriyoota keessaniif sheerii godhaa laayikii gochuun immoo hin irraanfatinaa. Yaadoo qabaattan koomentii yeroo biraa viidiyoo biraatiin godhattanii nutti nagaa.